Yeroon amma nuti keessa jirru yeroo hamtuu, yeroo badduu, yeroo cafaqamnu jiru, yeroo miidhamu jiru, yeroo saamamu jiru, hatamu jiru, kijibaan waan hin jirre nurra kaayamu jiru, yeroo akkasii jira. Kanaafuu hin dagatin Rabbii kee qabachuu, Rabbitti himachuu, Rabbitti waywaachuu, Rabbi kadhachuu hin dagatin. Ibaadaa keetirraas hin fagaatin. Yoo har'aan tana waa hunda dhabde, Rabbii kee hin dhabin. Waa hunda dhabi. Dhabi waa hunda. Ammoo Rabbi hin dhabin. Du'aa'ii lameen tana barraa har'aan tana deeminsa keessatti, taa'insa keessatti, giiduma hundaa'u, rakkoo hamtuu badduu, tumama, hidhama, cafaqama, biyya arihama, abbaasis ajjeefama gizee si dhufan du'aa'ii tana gad hin dhiisiin, gad hin lakkisiin. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nama du'aa'ii tana jee lachuutuu bira dhaabata. Waa hunda ifii keetiif gooteeti eegas booda, yaa Rabbi, siin qaba, siin gargaarifadha, yaa Rabbi, ani qabaataan kiyya waan niin qaba je'ee abdadhu si, yaa Rabbi, ani waan hin dandee'u godhe, yaa Rabbi, ati kaan narraa godhe, yaa Rabbi, gama kaan si dhiise, yaa Rabbi, ka nu miidhe kana, yaa Rabbi, si dhiisne, yaa Rabbi, nuti kana hin dandeenyu, kan ka dandee'u si, si dhiisne, kanaas yaa Rabbi kaanis si dhiisne, yaa Rabbi, biyya teenya si dhiisne, haadha abbaa keenya yaa Rabbi si dhiisne jetteeti Rabbitti kannita. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ummata akkas godhe, nama nama miidhe, abbuma fedhe haa ta'u, zulmii nama dalage, zaalima hunda Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ganaa irra jata, irra jata, fuula isaanii fuudheeti jahannamaan riga. Akka qalama waraqaatti riganitti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa fuula isaanii fuudheeti la jahannamaan rigee gad naqa. Ati Rabbi qabadhu, Rabbitti himadhu, Rabbi jabeeffadhu, Rabbi qabdaa ifitti himi, beeki. Mee itti yaadi, mee Nabi Ibraahim kophaa isaa, mee itti yaadi. Kophaa isaa, fira kan isa gargaaruu hin qabne, aalii hin qabne, ollaa hin qabne. Kophaa isaa eenyu wajjin? Mootii biyya sanii Nimruud kajaamu, mootii shirkii, mootii badaa, mootii hamaa, zaalima isaatu ibidda belbelchee Nabi Ibraahim keenya ibidda keessa darbuuf, Rabbii malee eenyuun qabu jee Nabii keenya. Nimruud, magaalaan hundinuu eenyu bobba'an? Ibraahimitti. Hattaa abbaan isaalleen, silaa abbaan ka isa gargaaru, ka isa dhihaatu, ka isa jaalachuu qabu, ka isa balaa akkanaa, rakkoo akkana keessaa baasuu qabu, abbaanuu Nimruudii wajjin jira. Ilma isaa kana ibidda keessa gad darbuuf. Hoggaasa Nabi Ibraahim eenyu qabate? Allah. Namni Rabbii qabate, namni Rabbii qabu, wallaahi waan takka illee wanni dhabu hin jiru. Namni waa hunda qabaatee, waa hunda arkatee, waa hunda harkaa qabu, Rabbi yoo keessa hin jiraanne, humaasa waan takka illee isaan godhu. Qocaa jaanii, qocaa bar sirratti wal marihatanii jaaniin. Qocaa jaaniin bahe. Qocaa bineensoonni hundinuu sirratti wal marihatanii akkam taataa jaaniin. Qocaan maal jette? Isaan keessa Rabbiin tokko wayii jiraahii jette. Hin jiru jaaniin. Akkas taanaan itti dhiisaa jette. Hayyee. Rabbiin isaan wajjin yoo jiraate ati tee amma kasaara. Yoo Rabbi malee isaa humna isaanii abdatanii, qawwee isaanii abdatanii, waan isaan qaban, militeerii abdatanii, teknooloojii abdatanii, waan qaban hunda abdatan, yoo Rabbiin keessa hin jiraanne homaa itti rakkate. Amma yoo Rabbiin keessa jiraate bakka seentuu hin jiru. Kanaafuu namni Rabbi qabu akka waa hunda qabuuti. Wanni hundi ka Rabbiiti. Ammoo namni waa hunda qabaatee Rabbi dhabe, namni akka isaa kasaaraan xiqqaan hin jiru. Kanaafuu nuti warra Rabbi qabu, warra horii, militeerii, qawwee, kana balaa qalaa waan addunyaan qabdu qabuu miti. Nuti warra Rabbii waa hunda qabu qabu. Ati Rabbi qabda, Rabbiin waa hundi harka isaarra jira. Waa hundi ka fedhe bobbaasee, ka fedhe galche, ka fedhe nyaachisee, ka fedhe obaase. Kanaafuu Rabbi qabna nuti. Alhamdulillah. Nagaya taana gizee Rabbi qabaanne. Yoo ati immoo Rabbi dhabde, Ummata hin taane wajjin laaqqamte, warra Rabbii hin qabne wajjin yoo ati makamte, khasaaraan akka keeti hin jiru. Dafiitii as deebi'i karaa Rabbii keetiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleen Islaamaa bakka jirtanitti, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nagayaa fi rahmata isaa isin irratti haa dhangalaasu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa fedhii teessan hunda, kaayyoo teessan hunda Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isiniif haa guutu. Insha Allah arraan tana du'aa'ii lama barra. Du'aa'ii tana baruu qofaa miti. Qoba qabachuu qofaa miti. Itti dalaguu qaba. Du'aa'iin takka ta nabii keenya Nabi Ibraahim alayhi salaam ka inni jee tokko, du'aa'ii bareedduu. Du'aa'ii gizee namni rakkate. Du'aa'ii namni gizee miidhame. Du'aa'ii gizee namni humni isarra guddaa isa miidhuuf ka'e. Du'aa'ii gizee namni waan ati humna hin qabne si dhufanii si miidhuuf, si rakkisuuf, si tumuuf, si ajjeesuuf du'aa'ii tana jetta Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa irraa qaba. Nabi Ibraahim keenya isaa amata 17, 15, 15 yoo 16, isaa dardara xiqqaa ka humna hin qabne, ka nama isa gargaaru hin qabne, fira hin qabne, aalii hin qabne, Nimruud mootii biyyaa, mootii gandaa, mootii magaalaa, mootii biyya sanii, Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa kan hin beekne, kan Rabbi hin gabbarre, mushrika badaa san Nimruud Nabi Ibraahim miidhuudhaaf waan Nabi Ibraahim sanama isaanii caccabsee, hunda daakee, hunda hurreessee, guddaa irra kaayee, guddaa kanaatu kana godhe jedhee, qishnaa nuggootaa jaaniini, waan dhugaa dubbatee qishnaa nuggootaa jaaniini, saniif jaanii isa azzabuudhaaf ibidda qoraa dachii qotanii bal'isanii nama ilaalle, mucaa xiqqishaa tokko, mucaa amata 15, 16, ibidda guddaa kana keessa kaayuudhaaf dachii bal'isanii qoraa namayyuu fidee daddarbee, innaa ajaa'iba guyyaa 3 guutuu belbelaa oole. Odoo Nabi Ibraahim keessatti hin darbine guyyaa 3 guutuu, halkan 3 guutuu belbelaa oole ibiddi. Maaliif? Nyaatatti godhuufi miti. Nabii keenya Nabi Ibraahim irra caalaa namaa, irra caalaa ambiyaa, isa keessa darbuudhaaf. Laalme, akkasitti belbelchanii guyyaa 3, galgala 3 belbelchanii, wanni takka illee ibidda sanitti hin dhiyaatu. Innaa oowwa keessa shimbirroon yoo achi gubbaa dabarte gubattee keessa kufti. Namni itti hin dhiyaatu. Akkamitti keessa darbina jaan, akkamitti keessa keenya jaan, mala baasan. Ajaa'iba Rabbi! Akka qoori laastik akka waa irra kaayanii isa darban mala baasanii, itti wal mari'atanii isa akkas godhuudhaaf. Gidee isaan dhagaa waan akka dhagaa irra darbanii yookiin sibiila waa waa irra darban mukarraa tolchanii, Nabi Ibraahim kabajamaa fuudhanii isa darban. Maal jedhe Nabi Ibraahim? Gidee akkasitti samii keessa odoo ibidda keessa seen maal jedhe? Du'a itana kun akkatti miidhamaa jiru, akkana rakkatamaa jiru, ajjeefamaa, hidhamaa, tumamaa, saamamaa, reebamaa jirra amma nuti. Namni Rabbi qabu hoggayyuu hin kufu. Ka Rabbi qabate, ka Rabbitti murate, Rabbii kiyyaatu humna waan hunda kanarraa qaba jedhee namni qabate, Rabbi subhaanahu wa ta'ala nama san hin kuffisu, nama san hin dagatu, hin dhiisu. Ati Rabbii kee qabadhu. Ati Rabbii kee ajaja isaa guuti. Waan Rabbiin haraam si godhe haraam si godhe, waan Rabbi halaal si godhe halaali. Akkasitti darban. Laal, gidee darban maal jee? Du'aa itan mee du'aa itan. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، Rabbiin kiyya naaf gaha. Mee namni Rabbi qabu akkamittuu miidhamaa, akkamittuu rakkataa, akkamittuu cinqii isa mudattii, akkamittuu beelawaa, akkamittuu hidhamee tumamaa, akkamittuu yoo Rabbiin fedhe malee wanni takka illee hin taatu jechuudha. حسبي الله ونعم الوكيل jedhe. Gizee akkasitti darban eenyuun dhufe ni beektaa asitti? Malaayikaa gaaraatiin dhufe, karoobaatiin dhufe, malaayikaa adda addaa Jibriiliin dhufe. Jibriil jeen Ibraahim maal sii godha jeen. Jibriil maal jeen? Rabbi si erge moo atumaa dhufe jeen. Anumaa dhufe jeen. Laalme Allah hasbi Allah wa ni'mal wakiil jeen Jibriil. Arraan tana ati. Yoo namni tokko si tumu jiraate, si miidhu jiraate, si cafaqu jiraate, ani Jibriilii jee yoo si dhufe maalin si gargaaraa yoo sin jee haqa Rabbi mee maal jetta? Wallaahi aboo fitnaa kana keessa, miidhama kana keessa, rakkoo tana keessa, hidhaa tana keessa, ajjechaa tana keessaa na baasi jetta. Ammoo inni ibidda akkasitti guyyaa sadii belbelee wani takka itti hin dhihaanne san keessatti gisaa darbuu deeman maal jedhe? Hasbi Allah wa ni'mal wakiil. Rabbiin kiyya naa giyaadha. Dhiis biraa jeenati Jibriil keenya. Malaayikaa gaaraatiinis, malaayikaa roobaatiinis, malaayikaa adda addaatiin dhufan hunda Rabbiin kiyyaa naaf giya dhiisi jeenati. Achi keessa darban haya meelan. Achi keessa darban Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal godheef? Qabbanaawi jeen, nagee ta'e jeen, maaliin? Ibiddaan. Ijii ati Rabbi qabatte ibidda, ibidda belbelu, ibidda muka nyaatu, nama dhagaa nyaatu, waan jiidhaa, muka jiidhaa hunda nyaatu, ka gubu, namallee ka gubu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala san nagee siif godhee siif qabbaneessa. Qabi Rabbii kee, Rabbitti qaqqabi gadi hin dhiisin. Rabbii hamma qabi hamma dandeessu gadi hin dhiisin. Maraataa tokkootu dhufe jira. Masgiida akkana guutanii salaatu jiran, quraana qaruu jiran, imaamninis, sheekninis, mu'azzinninis namni hundinuu dalagaa jira. Maal godhan? Ka quraana qaru, ka sunnaa sagadu, ka salaata sagadu, ka zikrii godhu, ka rabbii isaa gabbaru, ka du'aa'ii godhu. Maraataan dhufe hulaa fallaq godhe. Qiiq jette. Namni tokko tokko garagaleeti eenyu jee laale. Akka malee hulaa bane. Isaatu isin hin je'e mitii jee maraataan kun. Uummata achi keessa jiru namayyuu garagalee dhaabbate ma waan dalagan dhiisanii karaa hulaa banaa laalan jechuudha. Isaatu isin hin jee mitii namayyuu ajaa'ibee ni beekan akka maraataati. Isaatu na kadhadhaa isin hin jeemii. Isaatu na kadhadhaa isin hin jeemoo kami? Ee qabaa laal waxxirr godhaa jee rabbi baana. Qabaa isaan na kadhadhaa jee qabaa akka gaarti waxxir godhaati kadhadhaa gadi hin dhiisina jee kuta. Uummanni hundinuu ajaa'ibee hoflanii kutan. Amma dubbiin ta hoflaatiin dhugatti rabbii keenya qabachuu qabna. Rabbii irratti cichuu qabna. Rabbii keenya kadhachuu qabna. Ajaja Rabbii guutuu qabna. Bitaa mirga dalaguu qabna. Ibaadaa keenyatti jabaachuu qabna. Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aalaa nu eega. Du'aa'ii tana qabachuu qabna. Hasbi Allahu wa ni'mal wakiil. Hoggaa ati san jette Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa humni hundinuu ka Rabbiiti. Namni tokko Rabbi qabaatnaan gahaadha isaaf. Ammoo namni kaan humna qabaatee, horii qabaatee, militeerii qabaatee, waan qabaatee, qawwee qabaatee, waa hunda qabaattee yoo ati Rabbii namni sun Rabbii hin qabaanne wallaahi namni sun kasaara jira. Yoo Rabbiin fedhe nama saniif waa godha. Yoo Rabbiin hin feene waan takka illee nam tokkoof illee hin godhu. Kanaafuu ka qabatan eenyu? Rabbi. Ka itti Wixxirri godhan eenyu? Rabbi. Ka kadhatan eenyu? Rabbi. Hasbi Allahu wa ni'mal wakiil akka hin daganne. Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam du'aa'ii tana godhe. Hoggaa ummanni mushrikaa lola ahzaabitti hum 10 loltuu hum 10 jajjabduu isaanitti loluudhaaf ka'an. Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam sahaabota 1500 qofa qaba. Laalme. 1500 qofa qaba. Maali kum namni 1500 10,000 irraa waa godhuu danda'e? Hoggaa san nabii keenya sallallahu alaihi wasallam eenyu abdate? Eenyu qabata namni nabii keenya sallallahu alaihi wasallam? Allah Rabbi. Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal ergeef? Mee dhaggeeffadhu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal ergeef? Jeeshii ilmi namaan agarre. Jeeshii humna addaa qabdu. Jeeshii namaa fi mukaa fi waan takka irraa hin gaane dhukkee gootu. Malaaykatoota arge ergeef. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiin kiyya naaf giyaadhaa jee abshir Rabbiin nu wajji jiraa jee nabi keenya sallallahu alaihi wasallam. Hasbi Allahu wa ni'mal wakiil. Jeeshii Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akka fardaan huccuu adii uffatanii akka jaanitti Rabbi beeka waan isaan fakkaatan malaayikatoota samiirraa gad buuseef mee gadi itti yaadi. Atii loluu deemtu. Ummanni si duraa humni isaanii dachii kana guute. Karaa deemtu bitaa deemuu hin dandeessu, mirga deemuu hin dandeessu. Biyya keetirraa si ari'an. Makkaarraa nabi keenya ari'an. Nyaata dhoorkan. Baatii guutuu sahaabaan homaa hin nyaanne. Beelaan waan nyaatan dhabanii muka faa baala faa nyaachuu jalqaban. Hoggaa lolli akkasitti isaanitti baname Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaan hin lakkisne. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaan hin daganne. Gudee ati Rabbi qabatte Rabbiin keenya Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa si bira jira, si gargaara. Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam maal jedhe? Hasbi Allah wa ni'mal wakiil, Rabbiin kiyya gahaadha naaf jedhe akka Nabi Ibraahimitti. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maal godheef? Jeeshii fideef. Eessarraa? Samiirraa subhaanahu wa ta'aalaa. Addunyaarraa miti, lafarraa miti. Waan nyaata nyaatee dhugee sagaraa seenu kanarraa miti. Malaayikatoota Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qaqqaalii kabajamaa waan takkallee hin beekne humni isaanii gaa Rabbii bichaa beeka. Isaan ergeef hoggaasan yaa Allah maal godhu? Malaayikatootaa fi namni gisee wal lolu mee ittuma yaadiin ittuu yaadiin malaayikatoota ka Rabbiin garsiisee malee nan harkan ammasis ka Rabbiin laafisee arka malee atumaatu lola seenee waan ati wajjin wal loltu san hin agarre caluma jettee tumamtee yookiin miidhamtee duutu akkas jechuudha. Malaayikatoota ergeef ummata 10,000 san wajji malaayikatoota ergeefi isaan moo'atan. Eenyu moo'e? Muslimootaa moo'e. Warra 1500 qabuutu moo'e. Maala wajjin? Rabbi wajjin. Ati Rabbi qabdaa? Ee Rabbi qabda. Rabbii qabattaa? Wixxirr gadinniisii Rabbii kee. Gaafadhu Rabbii kee. Ajaja Rabbii keetii guuti. Yoo ati Rabbii qabaatte dhumte wanni hundinuu. Yoo ati immoo Rabbii hin qabaanne khasaarte wallaahi obboleessa kiyya. Khasaarte obboleettii tiyya. Ka qabatan Rabbi. Ka kadhatan Rabbi. Ka gaafatan Rabbi. Ka qabu Rabbi. Ka humna qabu Rabbi. Isaatu ka fedhe gara gaggalcha. Ka fedhe mirga geessee bitaa geessa. Ka bitaa mirga geessa. Yaa Rabbi najaa nu baasi. Hasbi Allahu wa ni'mal wakiil. Loltuu 10,000 Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jee nabii keenya sallallahu alaihi wasallam hasbi Allahu wa ni'mal wakiil jee Rabbiin kiyya naaf gee jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa malaayikatoota isaa isaaf gad ergeef maaliif akka isa gargaaruuf waan ajaa'ibaa sahaabonni 1500 waa takka odoo hin taane odoo qawweessa ablee isaanii hin baafanne Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa malaaykatoota isaatiin 10,000 eenyu ummata mushrikaa 10,000 ummata kufrii 10,000 ummata daangaa Rabbii mure 10,000 ummata islaama akkanatti irra deemanii irra deebi'an nyaatanii dhugan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaaniif ergee akka 10,000 halkan takkatti 10,000 san hunda dhukkee godhe. Nyaa bakka kana seenanii hoggu sanitti halkan tokkotti 10,000 nan dhumeetti yaadi. Loltuu 10,000 asiin achi ilaaltee ni fixxa. Lokkooytee ni fixxa. Galgala kee tokko keessatti malaayikaan dhufteetti isaan hunda ramiim goote. Ati Rabbi qabdaa. Ka qabatan Rabbi, Rabbi ni qabdaati. Qabadhu Rabbi. Rabbi yoo qabaatte nagya taate. Hasbi Allah wa ni'mal wakiil qabadhu. Rabbiin kiyya gayaadhaa naaf jedhi. Dhugatti, qalbitti, qaamatti, sammutti, onnetti qabadhu Rabbii kee. Dhugatti Rabbiin kiyya naaf gayaadha, na gargaara, na bira dhaabbata, isaan qaba jedhi. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa sin dagatu, sin dhiisu, sin kuffisu, sin lakkisu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hin godaanuus illee hin du'u. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa si gargaaree si bira dhaabbata. Akkas ammaasis ati mana keessa teesseetii miti. Yaa Rabbi na gargaari. Ati kaatee dhaabbattee haqa keetiif nama kee bira dhaabbattee gargaartee humna keetiin, horii keetiin, waan qabduun, yaadaan, sammuun, waan hundaan gizee dhaabbattee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ati dalagaa kee dalaydee Rabbitti Rabbiin qaba, Rabbi qabna, Rabbii jira, abshir ifiin jettee ammaasis obboleessa kee obboleettii tee ka miidhamee fi ka kaan hundaa'u abshir Rabbi qabna hin kufnu, hin khasaarru, hin cabnu abshir jette hoggaasa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ni dalaga, ni gargaara, si bira dhaabbata. Ati dalagaa kee dalaguu qabda. Ati kophaa ciisteetii miti hasbi Allah wa ni'mal wakiil jettu. Ati haateetii waan Rabbiin godhi sin jee gootee eegas booda Rabbitti hidhatta, Rabbitti kannita, Rabbitti himatta, Rabbitti du'aayii goota, du'aayii tana goota hasbi Allahu wa ni'mal wakiil. Waa hunda ifii keetiif gooteetii eegas booda yaa Rabbi siin qaba, siin gargaarifadha. Yaa Rabbi ani qabaataan kiyya waan niin qaba je'ee abdadhu si. Yaa Rabbi ani waan hin dandee'u godhe yaa Rabbi ati kaan narraa godhe. Yaa Rabbi gama kaan si dhiise. Yaa Rabbi ka nu miidhe kana yaa Rabbi si dhiisne. Yaa Rabbi nuti kana hin dandeenyu kan ka dandee'u si si dhiisne kanaas yaa Rabbi kaan si dhiisne. Yaa Rabbi biyya teenya si dhiisne haadha abbaa keenya yaa Rabbi si dhiisne jetteeti Rabbitti kannita. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ummata akkas godhe nama nama miidhe abbuma fedhe haa ta'u zulmii nama dalage zaalima hunda Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gana irra jata irra jata fuula isaanii fuudheeti jahannamaan riga akka qalama warqaatti riganitti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa fuula isaanii fuudheeti la jahannamaan rigee gad naqa. Ati Rabbi qabadhu. Rabbitti himadhu. Rabbi jabeeffadhu. Rabbi qabdaa ifitti himi beeki. Inshaallah suni du'aa'ii ta duraati. Du'aa'ii ta lamadaa. Gizee tunis du'aa'ii gizee rakkatte, gizee miidhamte, gizee ati gargaarsa dhabde bitaa mirgaadhaan humna keetiin gootee gizee fixatte, gizee ati waan qabdu hunda gannayxe, horii kee waan hunda gizee gannayxe, gizee harki kee si duwwate Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa du'aa'ii takka jetta. Du'aa'ii tana ammaasiis Rabbumatti achitti hirkifta, Rabbumatti himatta, Rabbi itti kadhatta. Du'aa'ii Yuunus keenya godhe ni yaadattanii? Du'aa'ii Nabi Yuunus godhe gizee kalloonni isa liqimse, gizee kalluuna keessa gad bu'e bishaan halkan gurraacha sadii, halkan galgalaa gurraacha, bishaan keessa gadoo gurraacha biraa akkasumaanuu garaa qurxummii guddoo keessatti garaan abbuma fedheewu garummaan fedheewu asida qaba. Waan garaa keessa gad seene hundinuu nyaadhameetii, ciccirameetii, miidhameetii daakama. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa garaa san keessatti isa dhage. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa achi keessatti isa gargaare. Du'aa'in tuniis gizee nuti miidhamne, rakkanne, gubanne, hidhamne, cafaqamne, ajjeefamne, saamamne gizee san du'aa'iin tunis godhamti. Yeroo ammaa yeroo nuti itti keessa jirru, yeroo nuti hundinuu hirriiba dhabne, yeroo nuti hundinuu booyu jirru, yeroo nuti hundinuu obboleeyyan keenya bitaa mirgaan laalu jirru gizee kana du'aa'ii tana godhuu qabna. Ka amma yeroo ammaan tanaati yeroon yeroo tana ta du'aa'ii itti gootu. Du'aa'iin tuni ka Yuunus keenya isaa rakkatee akka isaa rakkatee Nabi Yuunus keenya ummanni isaa isa dhagayuu baannaanii ka'ee deeme. Ni deeme. Odoo Rabbiin deemi hin jenneen nabiyyootaaf odoo waan takka Rabbiin godhaa hin jenne yoo godhan diliidha isaaniif. Ni dilaawa jechuudha. Bahara gubbaarra deeme jechuudha. Bahara irratti dooniin lullultee ummata hunda hurgufte. Bishaan keessa gad kufe hoggaa san Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal godhe? Kalluuna guddaa bishaan keessaa afaan Oromootti maqaan beekan. Kalluuna guddaa bishaan keessaa nuun ka ja'amu afaan Arabaatti dhufeetii nabi keenya liqimse nabi Yunus. Waan ajaa'ibaa kalluunni gizee isa liqimse akkasumatti laal bishaan keessa gad kute. Gad kute halkanii walakka dukkan humaan agaru. La dukkanarraan dukkana, dukkanarraan dukkana keessatti achi qabame. Dukkana meeqa? Dukkana sadi, halkani dukkana duru. Dirqni hin jiru. Bishaan gadoo keessa dukkana biraati ammas keessa. Garaa keessa hoo dirqni ni jira? Hin jiru. Dukkana ammaasis biraati. Yoo iji ija kee harka si kaayee nagartu, waan si duraa nagartu, waan si duubaa nagartu. Mee ati ilaali mee. Kalluuna keessa akkasi gad liqimfamtee oowwa achi keessa jiru, asiida achi keessa jiru, bakka takka deemuu hin dandeessu, waa godhuu hin dandeessu, hogguma achi keessa seenteehu dadhabbiin si qabamti. Ni laaffatta, ni yaratta, waan takka godhuu hin dandeessu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isa achi keessaa bilisa godhe. Maaliif akkamitti isa godhe? Inni maal godhe? Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akka dilii dalage beeke jechuudha. Nabi Yuunus akka diloowe, akka dilii dalage beeke. Maal jee du'aa tana jee duba. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni kunta mina zaalimiin. Laa ilaaha illaa anta yaa Rabbi. Rabbi malee natti hin jiru. Yaa Rabbi anaatu ifitti balleessee. Anaatu daangaa mure anaatu dulaawe yaa Rabbi na gargaari yaa Rabbi na dhaqqabi jedhe. Rabbi subhaanahu wa ta'ala dukkana takka lama sadii keessa isa baase bilisa godhe. Arraan tana abbummaan fedhee teknooloojiin fedhee ni jira. Arra teknooloojii hedduu qabna. Yoo namni tokko kalluunni nama san liqimse wallaahi wa billaahi yoo baasanillee du'aa baasa. Ammoo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Yuunus du'aa'ii tana waan godheef ni baase. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ni jedhe, silaa arraan tana Yuunus du'aa'ii godhuu baate ilaa yoomal qiyaamaa kalluuna san keessa taa'aa garaa isii keessaa jedhe. Ati Rabbi qabda qabi Rabbi Rabbii kee himadhu Rabbiitti laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni kunta mina zaalimiin jedhe. Hasbi Allahu wa ni'mal wakiil. Du'aa'ii lameen tana barraarraan tana deeminsa keessatti taa'insa keessatti giiduma hundaa'u rakkoo hamtuu badduu tumama hidhama cafaqama biyya arihama abbaasis ajjeefama gizee si dhufan du'a. Nabi Ibraahim bira ibidda san ibidda akkasitti magaalaa guutuu balbalche san shimirroon achi gubbaa yoo gabbuute gubatteetti achi keessa koftu san namni itti hin dhihaanne san keessaa hasbi Allah wa ni'mal wakiil jee rabbiin isa nagiya baase. Qurxummii hamtuu guddoo balloo akka mana kanaa geessu liqimsitee nabi Yuunus bishaan gadoo keessa dukkana sadii keessatti laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni kunta mina zaalimiin jee rabbi subhaanahu wa ta'aalaa bilisa baase. Ni hidhamte arraan tan du'aayi godhi. Ni tumamte arraan tan du'aayi godhi. Ni cafaqamte, biyya arihamte, ni saamamte, si ajjeesu jirani du'aayi godhi. Amma nuti rakkoo hunda keessa jira. Tumamaa, arihamaa, hidhamaa, ajjeefamaa jirra. Qabadhu Rabbii kee. Yoo ati Rabbii qabde qabaatte nageema taate. Yoo ati Rabbii dhabde kasaarte. Kanaafuu haa qabannu eenyu Rabbi wannummaan fedha addunyaan hundi si garagaltuu hasbi Allahu wa ni'mal wakiil jechuun dagatin. Nimruud mootii biyyaa mootii meeshaa militeerii hunda qabu. Mucaa xiqishaa amata 16 Ibraahim isaa amata 16 lolatti bane. Fuudhee dachii hunda magaalaa guddoo belbelchee isa keessa darbe. Hasbi Allahu wa ni'mal wakiilitu isa baase. Bishaan qurxummii guddoo keessa galli qimsate yeroo teknooloojiin hin jirre wannummaan fedhee nabi Yunus achi keessaa kan hin baasne maal jedhe laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kunta mina zaalimiin jedhe rabbi subhaanahu wa ta'ala bilisa baasee nagee godhe. Kanaafuu yeroon amma nuti keessa jirru yeroo hamtuu, yeroo badduu, yeroo cafaqamnu jiru, yeroo miidhamu jiru, yeroo saamamu jiru, hatamu jiru, kijibaan waan hin jirre nurra kaayamu jiru yeroo akkasii jira. Kanaafuu hin dagatin Rabbii kee qabachuu, Rabbitti himachuu, Rabbitti waywaachuu, Rabbi kadhachuu hin dagatin. Ibaadaa keetirraas hin fagaatin. Yoo arraan tana waa hunda dhabde Rabbii kee hin dhabin. Waa hunda dhabi. Dhabi waa hunda. Ammoo Rabbii hin dhabin. Yoo waa hunda harkattee qabaattee bee tujjaara taattee Waan gootu dhabde yoo Rabbiin keessa hin jiraanne kasaarree akka keetti hin jiru. Kanaafuu yaa Rabbi na jaalumaas. Yaa Rabbi ni kadhanna si kadhanna. Yaa Rabbi ni jenna. Hasbi Allahu wa ni'mal wakiil. Na wajjin jedhi. Hasbi Allahu wa ni'mal wakiil. Irra deemna mas. Hasbi Allahu wa ni'mal wakiil. Ammaasis du'aa itaan jenna talamada. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kunta mina zaalimiin. Irra deemna. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kunta mina zaalimiin. Wallaahi bilisa taana nagiya taana yoo qabanne Rabbii keenya. Rabbi subhaanahu wa ta'ala bakka jirtanitti nagiyaa fi rahmata isaa isiniif haa godhu. Inshaallah viidiyoo kana share godhuu kan daganne asuma irratti irraa hodha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.